Ashamaa jirra jirtuu hordoftoonni yuutuubii kan koo anaa dhufu akkam jirtan nageenyi isiniif haa baay'atu hunduma keessaniif. Egaa har'a oduu gammachiisaa isinii qabadhee dhufeetiin jira. Oduu gammachiisaan kun egaa guutumaan guutuutti illee nu gammachiisuu baatu amma tokko nama lama dhabuurra nama gammachiisa. Maaliif jennaan egaa akkuma argaa jirtan Andu'aalam Gosaa guyyaa kaleessaa mana hidhaatii bahee jira jedhameera. Egaa dhugaa qananiis Waaqayyo yaa baasu. Dhugaashii gaafa argatnedha kan gammachuun nama hundaa nama kamiyyuu guutuu ta'u jedheen yaada. Inni ba'uun isaa garuu sirriidha, sirriitti nu gammachiisa. Garuu immoo gammachuun nama hundaa kan guutuu ta'u gaafa dhugaan ishee bahedha. Akka ishees Waaqayyo dhugaa ishee haa baasuuti. Egaa ni turti malee dhugaan dhokattee hin haftu. Guyyaa isaanii eeggataa ni tura. Garuu wanti dhugaa ta'e yeroo hundayyuu wanti haqa irratti hundeeffamee itti adeemamu yeroo barbaadaa yeroo dheeraa fudhata. Sanaaf yeroo isaa eeggata, guyyaa isaa eeggata malee namaan irree bahuu baatu Waaqayyo dhugaa namaa hin dhoksu waan ta'eef guyyaa tokko dhugaa mucattii kanaas ni baha jedheen yaada. Egaa obboleessi keenya immoo bahuu isaatiif warri geddaa turtan, warri inni hojii akkasiin hojjetu jettanii mormaa turtan, warri baay'ee isinitti dhaga'ame, warri gedditan baga gammaddanii. Gammachuun nama hundaa immoo kan guutuu ta'u akkuma sila jedhe gaafa dhugaan qananiis bahedha jechuudha. Sanaaf egaa hundi keessanuu baga gammaddan isiniin jechuun barbaadaan akka kootti baay'ee gammadeen jira. Maaliif namni tokko yoo dhugaadhaan qabatamaadhaan wanti tokko argame raawwatee jira kana jedhame badii isaatii yoo itti murtaa'e nama hin gaddisiisu. Garuu badii ofii malee namni tokko gaafa jallifamee akkasumatti maqaan taa'e namatti laatamu miidhaa lama qaba. Maaliif jennaan tokkoffaa haadha manaa isaa dhabeera, lammaffaa immoo gadda shirree seeraan taa'uu hin dandeenye, seeraan irratti hirmaachuu hin dandeenye jechuudha. Awwaala ishee irratti illee akkuma argitan egaa qaama seeratiin qabamee kan deemaa ture guyyaa sana. Egaa waan hedduu dabarsee jira, chaalenjii hedduu keessa darbee jira. Waaqayyo egaa dhugaa ishees yaa baasuu, isas immoo isaa tasgabbeessuu akka itti dhaga'amu, akka jireenya isaa isa jalqaba turetti deebi'uun akka itti ulfaatu beekamaadha. Maaliif dhukkubsattee yaaletii miti kan dhabee osoo yaadin guyyaa tokko keessattidha kan ishee dhabee inni akkuma beektan hundi keessanuu. Sanaaf Waaqayyo sarara jajjabeessu egaa kana boodas jireenya isaa itti fufuuf haamilee isaa faalaatu maatii isheetiifis akkasuma dhugaa ishees yaa baasu. Dhugaan ishee awwaalamee hin hafinii, dhugaa ishee Rabbi isheef haa barbaadu, dhugaa ishee Waaqayyo nuuf haa mul'isu. Akkuma dhugaa isaa baasee isas gara uummata isaa bal'aa isa eegaa jiru, isa jaallatu, isa kabajuutitti isa dabalee ishees immoo ishee deebisuun danda'amu baasu. Dhugaan ishee argamuun waan tokkodha. Waaqayyo dhugaa ishee nuuf haa barbaadu. Warri gammaddan baga gammaddanii. Egaa maatiin isheetiifis Waaqayyo jajjabina haa laatu. Dhugaa dhala isaaniif yaa barbaadu. Kana isiniin jechuu barbaada. Egaa immoo warri haaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan maatii ta'a isiniin jechuun jaalladha. Yeroo gaarii qabaadha. Hanga viidiyoo biraa walitti deebinutti.